Assalamu alaikum baganagaan dhuftan kara chaanaalii Orofoodin arrawaniin qabatee dhiyaate qurxummiidha. Qurxummii hojjechuudhaaf wanni nu feesisu qullubbiidhaa fi qircaa bishaan xuuxxoo qimama samakaa kammoonaa fi zanjabiilii fi soogidda barbarree shukaar wantoota kanneen ammoo walitti daayinaa jechuudha. Eega daayinee booda samaka ableedhaan dhadhoosnee xiqqoo ishee akkasitti fixna. Hunduma isaa akka wal keessa seenee xaamin isaatti toluuf andi beefteetiin jira amma daqiiqatti illaagaa akkuma agartan kanatti daqiiqa raayis gisee fixnee qopheeffannee amma hara xabbasutti achi deemna. Gara gaggalchina akka bifteen isaa bunni gisee ta'e isaa baasna. Hunduma isaa akkasitti xabbasnee xumuriin isaa akkatti bareeda, haalaan bareeda namatti tola. Akkatti qurxummii haraa salphaadhaan hojjechuudhaaf manatti akkuma kan hoteelaati baay'ee biftiin isaatis bareeda, dhandhamin isaatis baay'ee namatti tola. Hojjedhaati ilaalaan ja'a. Komentii jalatti warreen hojjettanii isinitti tole nu barreessaa. Sheerii fi laayik godhuudhaan hin dagatinaa. Maatii keenya akka taatan isin afeerree jirra. Sabiskiraaybii godhaan bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Orofoodin chaanaalii Oromooti. Nyaatolee salphaadhaan karatti manatti hojjennu wantoota bareedaa irratti dhiyeessinaa jechuudha. Galatoomaa waan nu daawwattaniif.